Sochiiwwan misoomaa hawaas dinagdee fi siyaasa naannoo Oromiyaa kaasuun kan jalqabu ibsi pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa irraa kuni dhimma biyyaafis xiyyeeffannoo guddaa kennee ture. Biyyittiin deemsa duriitiin deemuun ishee baay'ee ishee miidheera kan jedhan obbo Shimallis deemsi wal gufachiisuu fi wal boochisuun kufaatii malee faayidaa kan qabaannes seenaa keenya darbeerraati barannee jirra jedhan. Isa kana keessatti kan wanti guddaan irraa barachuu qabnu misoomni taphaa feesbuukiitiin hin dhufu. Misoomni ibsa jennuudhaan hin dhufu. Misoomni walamachuudhaan hin dhufu. Misoomni hannaan hin dhufu. Misoomni kan dhufu poolisii sirrii, imaammata sirrii qabaachuu, poolisii fi imaammata sana giddugaleessa godhatanii karoora sirrii baafachuu, karoora baafata sana immoo giddugaleessa godhatanii guyyaa guyyaadhaan hoogganuu, guyyaa guyyaadhaan xiyyeeffatanii hojjechuudha. Dhumarratti piroojektii tokko eebbisuudhaaf karaan dura irra deemamu kun hundumtuu of eeggannoo irra deemamu barbaachisa jechaadha. Hordoffii cimaa barbaachisaa jechaadha. Malee ololaa fi tapha feesbuukiidhaan piroojektiin hojjetamus hin jiru, piroojektiin xumuramus hin jiru, xumuramees hin beeku jechuudha. Oromoon seenaa biyya kana keessatti akka waan tokkoon hojjenneetti sabboonummaa isaa cabsuun ofiisaa keessatti isa ta'u qaamolee alaarraatii kaaturuu kaasaa ibsi obbo Shimallis Abdiisaa kunni. Uummatichi garuu seenaa boochisuu keessaati bee sabboonummaa isaa fi gahee biyya ijaaruusaa fedhii isaa ibsachuu fi ofiinis hojiitti hiikuun agarsiisaa jiraadha. Uummanni keenya sabboonummaa qabu gochaan jijjiiruutti ce'ee jira jechaadha. Sabboonummaan kanaan dura ture. Olola akka ololaa fi tapha feesbuukiiti. Uummata boochisuudha. Uummata madaasa kakaasuudha. Uummata madaasa kakaasuun boochisuun yeroo muraasaaf waggaa muraasaaf ta'uu danda'a ta'a. Uummanni garuu waan qabatamaa barbaada. Jijjiirama qabatamaa barbaada. Jireenya qabatamaa barbaada uummanni keenya. Jijjiirama qabatamaa lakkaa'amu barbaada. Qeessaatti alaalatti kan argu dhuunfaan qeessaatti kan argu ta'uu turre jira jechaadha. Isa kana waggoottan darbe hojii hojjetameen arguu dandeenyeerra. Uummanni keenya sabboonummaa. Oromummaasa hojii qabatamaadhaan calaqqisiisutti galee jira jechaadha. Misoomaan calaqqisiisutti galee jira jechaadha. Sabboonummaasa humna guddaa ittiin hiyyummaa diigu, ittiin dubattafummaa diigu, ittiin jijjiirama barbaadamu dhugoomsu taasisaa jira jechaadha. Hoggansi keenyas ani sabboonadha yoo jedhe uummata isaatiif cinqamee hojii hojjechuudha. Kana ala waan biraan jiru. Sabboonummaan oromummaa hojiidhaan uummanni Oromoo agarsiisaa jirus Itoophiyaadhaaf gaachana guddaa imala jijjiirama isheefis taanaan galtee guddaa ta'ee tajaajiluu irratti argama. Itoophiyaawummaan alaa himamus taanaan uummanni Oromoo boo'ichaan osoo hin taane qabatamaan agarsiisee jira kan jedhani obbo Shimallis Abdiisaan kana Oromoottiin himani kanatu biyyaafis falaa jedhani. Itoophiyaawummaan ittiin bo'u miti, ittiin geeraruu miti. Itoophiyaawummaan hojjechuudha. Jireenya uummataa jijjiiruudha. Waan biraan qabu akkuma sila kaase. Namoonni tokko tokko madaa uummataa jala dhukkatanii Itoophiyaawummaa faarsuu qofaan jiraachuu barbaadu. Itoophiyaawummaa ittiin har'a jiraannu dhaloonni kaleessaan asiin nuun ga'ee jira. Dhaloonni har'aammoo seenaa mataa isaa hojjete Itoophiyaawummaa sadarkaa biraa itti uwwisee ciisuu qaba. Biyya alaatti qamadii galchaa. Biyya alaatti waan nyaannu binnee galchaa Itoophiyaawummaan ittiin boonnu hin jiru. Itoophiyaawummaan ittiin boonnu yoo jiraate gadadoo kana keessaa bahudha. Uummanni keenya akka ol jedhee deemu gochuudha. Humna misoomuu inni qabu akka inni itti fayyadamu gochuudha. Kanarratti xiyyeeffatee mootummaa naannoo keenyaa kan hojjechaa jiru jechaadha. Kana yoo goone Itoophiyaawummaa sadarkaa olaanaa biraarraan geenye jechaadha. Kunis cimee itti fufuun saboota warreen kaan biratti mul'achuu qaba kan jedhani obbo Shimallis Abdiisaan kana ta'uu baannaan garuu dhiibbaa alaatiif saaxilamnas kan isaan jedhani. Wantoonni tibba kana dhiibbaa alaatiin mul'atanis kanuma agarsiisuu kan jedhani obbo Shimallis Abdiisaan kanaaf immoo dinagdeedhaan of danda'uu fi tokkummaadhaan dhaabbachuun fala filannoo biraa hin qabaannes jedhani. Keessattuu Afrikaan akka misoomne godhanii qabeenya Afrikaa keessa jiru nyaachuu, itti fayyadamuu, saamuu dura sirna kolooniitiin ammamoo. Neokolooniidhaan karaa adda addaatiin qabeenya Afrikaa keessa jiru fayyadamaa kan jiran. Afrikaan akka misoomtu akka of dandeessu hin barbaadan. Namni of danda'e ammasuma dubbata, ammasuma gaha, ammasuma dhaabbii qabaata. Namni of hin dandeenyu homaa ta'uu hin danda'u. Abbaa barbaadetti isa ergata. Nu ergachuu barbaada. Hundumtuu nu ergachuu barbaada. Kanaafidha kaabaa kibbatti baadiyyaatti kan carraa rakkoo keessa jiru. Ala jiru qindeessanii kan isaan kallattii adda addaatiin ofaa jiran. Isa kana hiikuudhaaf kallattii adda addaatiin hojjetamu qaba. Inni guddaaf inni murteessaan garuu dinagdeedha. Dinagdeedhaan of danda'u. Dinagdeedhaan addunyaarraa carraa jirurratti fayyadamnee addunyaarraa argachuu. Dinagdeetti qabeenya qabnutti gargaaramnee jijjiirama barbaadamu fidu. Isa kanatu Itoophiyaawummaa ol qaba. Isa kanatu biyya keenya birmadummaa ishee eegsisa. Isa kanatu biyya keenyatti kabaja oola.
Qaamoleen dantaa ofii fi ganni biyya dadhabde uumuu fi bittinnoofte uumuu barbaadu kan jedhanii obbo Shimallis Abdiisaan hiree keenya ofii murteessinee fi tokkummaa keenya cimsuun qolachuun nurra jiraataanis dhaamanii jiru. Qaamoleen adda addaa filanicha gufachiisanii Itoophiyaatti mootummaa ergamtuu ta'e uummachuu barbaadu, Itoophiyaa bittinneessuu barbaadu, akka hin bittinneessine, akka addaan hin qoonne, akka tokkummaan keenya hin diigamne, akka mootummaa ergamtuun hin uumamne jabaannee buufata filannoo keenya eeggachuu, jabaannee sagalee keenyan immoo nama nu barbaachisa. Nuuf ta'a jennu immoo sagalee keenya murteessine mootummaa uummachuun uummata keenyarraan eeggama. Mootummaa cimaa yoo qabaate malee uummanni keenya fedhii inni addunyaarratti qabu, fedhii inni asitti biyya keessatti qabu mirkaneeffachuu hin danda'u.